Ashima akkam jirtu kun saganta televizyini afaan Oromo baankii daldala Itiyoophiyaati. Kuno yeroo isaa eeggate karaa OBN'n jalqabeera. Egaa akkuma kana dura tajaajilawwan baankii daldala Itiyoophiyaa hojii jalqabatan akkasumas immoo odeeffannoo baankii torbanii qabannee dhiyaaneerraati. Sagantaa biqilsuun ani Dibaabaa Burraayyuuti. Jalqaba irratti garuu mee odeeffannoo baankii hordofnee bultee haa deebinu turtiin keessan waliin haa ta'u. Baankiin daldala Itiyoophiyaa tajaajila dijitaalaa kennu ammayyeessuun amanamaa gochuuf hojjechaa akka jiru beeksise. Kana kan beeksises dhaabbata appilikeeshinii Eegallaayin hundeessee waliin tajaajila isaa yeroo ifoomsanitti. Appilikeeshiniin kun maamiloonni biyya keessaa fi biyya alaa jiraatan haala salphaan tajaajila hoteelaa saffisaa akka argataniif isaan gargaara. Baankiin daldala Itiyoophiyaas tajaajila teeknooloojii dijitaalaa maamiloota isaaf kennuuf babal'isuuf hojjechaa jiraachuu pirezidaantiin baankii daldala Itiyoophiyaa obbo Abbee Saanoo dubbataniiru. Baahunu waqti dijitaal baanku agalgiloota. Yeroo kanatti maallaqni baankii dijitaaliin darbu harka 57 caalaa jira. Kanarrattis hojii guddaa hojjetaa jirra. Kun ammoo tajaajila dijitaalaa keenyaa amanamaa taasisa. Akka ibsa obbo Abbeetti maamiloota baankiin daldala Itiyoophiyaa qabu miiliyoona 33 keessaa 31 ol intarneet baankiingiitti yoo fayyadaman miiliyoona 6.2 ammoo mobaayil baankiingii miiliyoona 7 ol kaardii ATM akkasumas miiliyoona 5.5 kan ta'an maamiloonni CBE birriitti fayyadamaa jiru jedhan. Appilikeeshiniin Eegallaayin kun tajaajila hoteelaa ammayyaa maamiloonni akka argataniif kan gargaaru yoo ta'u hoteelota biyya keenyaa sadarkaa addunyaatti ni beeksisas jedhan. Hundeessaa fi hojii gaggeessaan dhaabbata appilikeeshinii Eegallaayin bassuu Fiqaar Geetaachoo maamiloonni tajaajila kana karaa baankii daldala Itiyoophiyaatiin fayyadamuun tajaajila hoteelaa bakka fedhan taa'anii fayyadamuu danda'u jedhu. Teknooloojii alamaaqaf darajaawwan yoxabbaqa. Teknooloojiin kun sadarkaa adila addunyaatti fudhatamaa kan qabu yoo ta'u haalatti fayyadama isaas maamiltootaa fi mijataadha. Kana malees sharafnalaa karaa seeraan alaatiin akka hin argamnee fi karaa kan cufudhaa jenneetuyyu yaanna. Appilikeeshiniin kun guddina turizimii biyyattii keessatti ga'ee olaanaa qaba kan jedhan ammoo deetaa ministeera turizimii Salaamaawit Daawit yoo ta'an damee kanaan hanqina odeeffannoo jiru akka furamus ni taasisaa jedhu. Misooma turizimiif babal'achuun dijitaalaa baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf tajaajila dijitaalaa kana dafnee hojiirra oolchuun guddina turizimiif tumsuu qabna. Appilikeeshiniin kun karaa marsariitii tajaajila hoteelaa argachuuf yookiin geet ruum tajaajila kaffaltii kaffaluu fi geet fii akkasumas caalbaasii tajaajila hoteelaa yookiin geet biidiingi sarvis argachuuf iddoo tokkotti kan hammatudha. Baankiin daldala Itiyoophiyaa hawaasni diyaasporaa maallaqawwan biyya alaa haala salphaa fi si'ataa ta'een gara biyyaatti akka erganiif hojjetawwan mijataa diriirsaa akka jiru beekse. Pirezidaantiin baankichaa obbo Abbee Saanoo Tibban akka beeksisanitti baankichi sadarkaa adila addunyaatti dhaabbilee faayinaansii adda addaa waliin walitti dhufeenya gaarii qabu fayyadamuun hawaasni diyaasporaa salphaatti maallaqawwan biyya alaa gara biyyaatti akka erganii fi filannoowwan teeknooloojii mijeessaa jira. Hawaasni diyaasporaa sababa walitti bu'iinsaa biyyattii tumameen lammiilee qeessaniirraa buqqaan akka deegiranii fi appilikeeshinii kaffaltii ayizuun akka fakkeenyaatti kan kaasan obbo Abbeen baankichi gara fuulduraattis lammiileen fi dhalootaan Itiyoophiyaa ta'uun biyya alaa jiraatan saffisaan maallaqa gara biyyaatti akka erganii fi filannoowwan teeknooloojii hojiirraa ni oolchaa jedhani. Bawuchi yaalluu eetu wandumochaachin. Obboleewwan biyya alaa jiraatan maatii isaaniitiif erga qusannaa biyya keessattis maallaqa erguu akka danda'aniif gara fuulduraatti sagantaa tokko ni eegalla. Teeknoloojiiwwan hawaalaa biyya alaatiin gara biyyaatti ergamu keessaa 30% qofti karaa seera qabeessaatiin qofa ta'uu dubbatani. Hawaasni diyaasporaas hojimaata seera qabeessa qofa hordofuun guddinaa fi misooma biyyaatiif gahee qabu bahuu qabas jedhani. Bawuchi yaalluu eetu wandumochaachin hin tararta'u. Obboleewwan biyya alaa jiraatan kanuma hubachuun maatii firoottan isaanii deeggaruuf maallaqa gara biyyaatti ergan gara seera qabeessa qofaan akka ergan gaafadha. Kan isaan dhaban waan yartuudha. Haa ta'u malee misooma biyya isaanii deeggaruuf ga'een qaban olaanaa waan ta'eef ergaa kana akka hojiirra oolchan gaafadha. Baankiin daldala Itiyoophiyaa maallaqawwan biyya alaa salphaatti gara biyya keessaatti daddabarsuuf teessoo suwiftii baankichaa dabalatee dhaabbilee maallaqa daddabarsan 20 ol wajjin hojjechaa jira. Odeeffannoo baankiin booda walitti deebiinirraa hordoftoota keenyaa egaa qophii keenya gara jalqabaatti mee haa jennu. Sharafnalaa dinagdee biyya keenyaatiif baay'ee murteessaadha. Keessumaa iyyuu ga'ee guddaa kana keessatti kan qaban lammiileen fi dhalootaan Itiyoophiyaa ta'anii biyyoota addunyaa garaa garaa keessa jiraatan sharafnalaa karaa seera qabeessaan erganii baay'ee murteessaadha. Baankiin daldala Itiyoophiyaas immoo kan maal mijeessee lammiilee kanarraaf maaltu eegamaa kan jedhu Dastaa Tomaanii waan qopheeffattee qabditi mee hordofnee walitti haa deebinu. Pirojektoota biyya keenyaa xixiqqaa hanga gurguddaatti argamaniif
ijaarsi isaanii xumurame hawaasaaf tajaajila akka kennaniif sharafni ala malaawwan adda addaatiin argamu baay'ee murteessaadha. Kanaafidha guddina biyya tokkoof sharafni ala gahee olaanaa qaba kan jedhamu. Dinagdee biyya tokkootii fi wanti guddaaf baay'ee murteessaa kan ta'e sharafa biyya alaa argachuudha. Keessumatti biyyoota guddinarra jiranii fi warshaaleedhaaf ta'uu mala, qonnaaf ta'uu mala, sektora tajaajilaaf ta'uu mala wantoonni barbaachisan irra jireessi isaanii biyya alaatii galu. Biyya alaatii kan galan kun immoo sharafa biyya alaatiin kan isaan bitamanii dhufan. Kana sababa ta'eef biyyi tokko guddina sharafa biyya alaa argattu mirkaneessaa hin deemtu yoo ta'e, bal'ifachaa hin deemtu yoo ta'e, guddina waarawaa ta'e, guddina itti fufiinsa qabu mirkaneessuun baay'ee rakkisaa ta'aadha. Lammiileen hedduu keessumaa biyyoota dinagdeen guddachaa jiran gara biyyoota dinagdeen bal'aadhaanitti deemuun hojii hojjetanii galii argatan gara biyya isaaniitti maallaqa biliyoonatti lakkaa'amu ergu. Kunis sharafa remitaansiin argamudha. Akka ragaan baankii addunyaa baasee mul'isutti biyyi Indiyaa addunyaarraa biyya remitaansii yookiin maallaqa lammiileen ishee biyyoota addunyaa adda addaa keessa jiraataniin ergamuun sharafa olaanaa biyya argattudha. Indiyaan akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2021 kana keessa remitaansiidhaan doolaara Ameerikaa biiliyoona 87 ol argachuun addunyaarraa kan jalqabaa akka taatus ishee taasiseera. Maallaqni haala kanaan gara biyyaatti ergamu kun ammoo guddina dinagdee waliigalaa biyyattii irratti gahee kana hin jedhamne bahaa jira. Ragaan toora marsariitii adda addaa irraa arganne akka mul'isutti. Biyya akka keenya reefu sadarkaa guddinaa irra jiraniif ammoo barbaachisummaan sharafa olaanaa gaaffiyyuun qabu jedhu ogeessi dinagdee Dr. Guutuu Teessoo. Qonna biyya keenya ammayyeessuun yoo nu barbaachise gara humna namaatiin hojjechuu irraa gara makkaanizeeshaniitti, gara maashinariitiin oopereetii gochuutti, gara oomishaalee induustirii kan ta'an keemikaalaa waan akkanaatti fayyadamuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Warreen kun hundumtuu biyya keessatti oomishuun baay'ee rakkisaadha. Kanaaf biyya alaatti dhufuu danda'uutu irra jira jechuudha. Kana fidanii qonna biyya kanaa ammayyeessanii uummata qote bulaa ta'e kana dinagdee isaa jijjiiruun, sararaa hiyyumaa gadi baasanii sararaa hiyyumaa ol gochuun, qote bulaa harkaa gara afaanii yaadurra dabarsanii qote bulaa egeree dhalootaatiif guddinaaf qabeenya horachuudhaaf yaadu gochuudhaaf qonnisaa kun ammayyaa'utu irra jira. Qonnisaa kun ammayyaa'uuf immoo galteewwan akka amma haasofne kun isa barbaachisaa jechaadha. Galteewwan sana argachuudhaaf immoo sharafi biyya alaa baay'ee murteessaadha. Kanaaf utubaa dinagdee biyyattii kan ta'e Baankiin Daldala Itoophiyaas tooftaalee lammiileen biyyattii biyyoota addunyaa adda addaa keessa jiraatan guddina biyya isaaniif sharafa alaan tumsuu danda'an irratti haala mijeessee hojjetaa jira. Baankiin Daldala Itoophiyaa ammoo dinagdee kana utubuu keessatti keessattuu dhiheessii sharafa alaa kana guddisuu irratti gahee mataasaa taphachaati kan jiru. Gahee mataasaa taphachuu kana keessatti istiraateejiiwwan garaagaraa diriirsee guddisuu argamsa sharafa biyya alaa guddisuu irratti tarsiimoo garaagaraa qopheeffatee hojjechaa jira. Fakkeenyaaf remitansii biyya alaa irraa argamu kara baankii kanaatiin akka dhufuu fi guddisuudhaaf gahee mataasaa taphachaa jira, taphachaa tureera. Ammas taphachuuf karoorawwan gurguddaa harkaa qaba. Itoophiyaa Nigdi Baank endemittaawwaqoo indastiriiwwan. Baankiin Daldala Itoophiyaa akkuma beekamu indastirii biyyattii irratti waggoota dheeraa fi tajaajila kennaa tureera. Kana keessa immoo baankotaa fi dhaabbilee faayinaansii idil-addunyaa hedduu waliin hariiroo hojii uumee hojjechaa jira. Kun ammoo sharafni alaa akka argamuu fi haala mijeessa. Baankiin Daldala Itoophiyaa haala kanaan dinagdee biyyaa fi uummata gidduutti riqicha ta'uun tajaajila kennaa jira. Ragaan adda addaa akka mul'isutti ammoo lammiileen biyya keenyaa miiliyoona hedduutti lakkaa'aman biyyoota addunyaa adda addaa keessa jiraatu. Lammiileen kunneen gara biyyaatti qaamaan kan dhufanis ta'ee achuma kan jiraatan sharafni alaa ergan maatiifis ta'ee biyyaaf rakkoo kan furudha. Biyyoota akka Israa'el, biyyoota akka Xaaliyaanii, biyyoota akka Ameerikaa fi Awurooppaa kana keessa uummanni biyya kanaa miiliyoonaan kan inni jiru. Kana sababa ta'eef uummanni kun akka raayyaa madda galii sharafa biyya alaatti lakkaa'amee hojii jabaan irratti hojjetamuu danda'uutu irra jira jechuudha. Gorfamuutu irra jira, hawwatamuutu irra jira, fedhiin isaanii guutee fi gaaffiin isaanii deebii kennamee fi akkaataa isaaniitti karaa seera qabeessaan sharafa biyya alaa qaban gara biyya kanaatti ergan gochuu danda'uun irra jira. Rakkoolee nageenyaa yeroo ammaa Itoophiyaa mudatee walqabatee lammiilee fi dhalootaan Itoophiyaa kan ta'an fi biyyoota addunyaa adda addaa keessa kan jiraatan
sharafa ala gara biyya ergun antumma biyya saniif qaban ittimul isaniiru Ethiopia zegoch tulud Ethiopiawian lemile fikanne nididalo tasani Ethiopia tan biyo taaddaadda jiraatan iro biyi sani rakko mudatu sagale tawfinjinatti sharafa ala karase raqabesan ergudan biyya kof anijira jechun duguma antumma qabamul isaniiru fulduratis degers akkakana biyaf waqabawantef kunchimet fuqabanjeda adara malatin ferligallo skaul ladaragarchulden hullu misgana akarballo ላለፉት 3 አመታትና 2 አመታት ወጎተ ለማፊ ሰዲደር ባንክና ከሳ ዲያስፖራን ኢትዮጵያ ሸራፍን አላ ኤርገን ዶላር ቢሊዮን ሸኒቱ ቃሽን ሃንጋ ቢሊዮና ጃ ይሮን ገጅራ ሃላ ጀብሰተን ይሮማ ከናሞ ዶላር ቢሊዮና አፍርቱ ቃሰገል ሃንጋ ቢሊዮን ሸኒ ገሄራም ኩን ማለገርሳ ሴቴ ሸራፋ አለርጊ ኢራ ኤርገሙራ ጫላ ዲያስፖራን ሃንጋም ድነግዲብ የቲ ኦቱቡፊ ለፌዱግዳ አከቴ አገርሲሳም sharafni ala gara biyyaatti ergamu biyya kan guddisu yookiin dinagdee biyyaa keessatti gahee qabaachuun isaa kan mul'atu yoo karaa seera qabeessa ergame qofadha wada Itoophiyaa migaba hawaala bahulatti mangarno andu bahaa sharafni ala karaa daddabarsa maallaqa hawaalaan ergamu karaa lama ergama tokko karaa seera qabeessaan inni biraammo karaa seeraan alaati kan nama ajaa'ibu kan karaa seeraan ala ergamu harka torbaatama harka soddoma qofaadha karaa seera qabeessaan kan ergamu kun hagam dinagdee biyya keenya akkamiidhu beekamaadha kanaaf lammiileen keenya biyya alaa jiraatan garaagarummaa maallaqaa xiqqoof jettanii biyya keessan hin miidhina attaachu agaraachinen kamatfaat bittaadinu maalat fallegal barakumala maafkuda jaafu barakumala maafkuda torba kalakoof saddunyaad gabaasi baankii biyyoolessaa akka garsiisutti biyya kana keessa dollar america biliyooni afriif tuqa afurtu remitansiin ufe kana keessa arki saddeettami karaa seeraan alaati kan inni dhufe jechuun karaa baankii maayikroofaayinaansii otoo hin taane karaa namaan namatti dabarfamuudhaan dhufe jechaadha. Egaan dinagdeen biyya kana hangam akka isheen dhabe faayidaa irraa fayyadamuun akka mootummaatti akka buutii qabeenyaatti akka qaamilee daldaltoota hojii sharafa biyya alaa hojii wal qabatan kana waan isaan dhaban yoo walitti edaane waan baay'ee dhaban jechaadha. Kanaaf remittance yookaan lammiileen biyya kanaa biyya alaa jiraatan kan isaan gara biyyaatti ergan irratti hojii guddaan hojjetamuun barbaachisaadha. Biyya abbaa jabaan diyaasporaa yoo ta'an waggoota dheeraadhaaf biyyoota Kaayiroo fi Niwuziilaand jiraachaa turani faayidaa dhuunfaa jireenya isaanii irratti jijjiirama hin fenneef jecha biyya isaanii miidhaa akka turan dubbatu. Faayidaa xiqqoo xiqqoo ilaalameeti karaa hin taane taaneeniyyi erga namni anis akkasumattiin fayyadamaa ture jechaadha maaliif wal dhoskinaa miti kanaafuu inni akkasii miidhaadha hamma yeroo ammaa kana jechaani karaa hin taaneen erguu jechuun amma dhufee dubbichi nu gaheeraa jechuudha karaa hin taaneen sharafa alaa yookaan dolaara erguu jechuun yuuroos haa ta'u maalis haa ta'u erguu jechuun amma biyyattii miidhuu jechuudha. sharafni alaa karaa seeraan alaa yookiin black market jedhamuun ergamu kun guddina tokko akka hin agarsiisne gochuun hiyyummaan mana nama hundaa akka galu taasisa. Sharafi biyya alaa kun gaafa karaa seeraan ala gabaa tokko keessa socho'u tokkoffaa sirna gabaa jeeqa. Dhiyeessii fedhii wantu jira supply and demand kan jedhu maallaqaafis dhiyeessiin jira maallaqaafis fedhiin jira maallaqaaf demandiin jira maallaqaaf supply jira jechaan kun gabaa tokko keessatti akka inni distorted ta'e fedhiidhaaf dhiyeenya gidduu kan jiru qaawwaan isaa garmalee guddate dinagdeen biyya kanaa jeeqamu godhaadha kan biroon maallaqa guddaatu financial system ala socho'a sababa ta'eef hojii oomishuuf oomishtummaa kana baay'ee distortii godha warra. maallaqa barbaa argatanii ittiin hojjetanii bu'aa argamsiisuudhaaf malan akka isaan dhaban isaan godha oomisha silaa hanga oomishuu malan oomishtummaa isaanii hanga dabaluu malan akka isaan hin daballe isaan godha jechaadha kan biraan hanqina sharafa biyya alaa kaazinaa mootummaa keessatti akka inni dhalatu isa godha wanti silaa karaa seeraa jiru mootummaan easily baankii keessaa fuudhee waan biyya alaatii galuu mala qoricha ta'uu mala. meeshaa waraanaa ta'uu mala boba'aa ta'uu mala waan baay'ee nagaaf dinagdee biyya tokkoof barbaachisaa ta'an ittiin galchuudhaaf sirna dinagdee keessaa silaa fidee ittiin galchuu danda'u kana dhabaa jechaadha kun hanqina sharafa biyya alaa mootummaa isa barbaachisu dhabaa kan jedhudha kan biraan gatii oomishaa irrattis jeequmsa baay'ee nuuma maallaqa seeraa alaa dinagdee keessa socho'aa jira jechuun
kesumat berkuala makrusa deti az malaki hedun hidat an gabato ko gara gabato ko kutabiya to ko de garbu kutabiya to ko tironi socho agarriti jero kun qale insajirenya kamita kan nifid sarara daldala baaye kamita kan jeq nagaf tasgabbi dabu baaye umura kamita kan no lagarre rajichar kanaf rakko sharafi biyala dinagde ukan financial institution ablima lakal socho rakko dinagde fida rakko hawasumman fida rakko siyasalle dabalati fida kanaf rakko hamad antini fidu mallanni gurguddan biya ala ke satto biyota afrika kana ke saf biyota middle east kana ra dufan karaga bagurra chatin dufu dandaw europa fa america ra sakasu mallagna ma karasana dufu gudda ture sababa gabagurra cha mallagna kun akano beren dufu ne godam mallagna kun banko ta ke saga undandaw biya ke saga undandaw akajal qabajen dinagde biya kana tif gargaru undandaw midanisa to kofa biyi gali argachu qabdo kan argande goda lamafa warshale fi dinagden akawli galat kakum saf gudin rajiru fedi galte won warshale biyi alati galchu fi humna galte won san ettin fidu dabamsi su fi dinagde biya in general lamshesu midanisa kunim mo mal fi dinagden biya to ko akuma dadaba demun seralum manjaba cha dema hojid abdumman ballacha dema namni bayan warshale sana ke sita qatara mani qarra hoji argachu kan argachu malan akada bantasis opportunity costin is a high always biya bajbal dablati diaspora one bro biyota adda adda ke sajratan sharafni ala gudina biya ke satif gahin qabu hubachun karasi raqabe san irga itis fayda majru tiqatus bayatus sharafni ala irgamu biya bua akka qabdu hubataniru dollar tokko karasi raqabenya biya kenya yo ergine karasiira kabisa yorufe dollar tin sun infayde cha malif wade biseti asi gadibati wa wabitu gatita tejna sun fayda biyati cha sana ya du qamna nande ana dabrin afrika qabu yo ka dollar afrika qabu tikka da yo jenne tufanne enyu sana ni sirri biti cha amma lutan ankara kamini worri diaspora sana worri akristiya da jirtan kuni hala sana ittiyane karasiira kabisan dollar kan ergu qamna antum hona 10 hona 50 hona million dollar to kostei kudan akasmas million yojennu tokorra kanito kanaf dollar tokko kudine biyekinya gai kanan jedamni qabdi ishe kana karasira qabeesan ergun biye ofi fayduda kanaf karasira qabeesan ergini dinagde biyekinya ha gudisnu jeda and diaspora and dollar yemilkat andwa dollar necha 10 metto diaspora tokko dollar tokko yergo dollar tokko sanatu dollar kudanta dollar kudan sanatu dibatay miliona billionati dema kun tufatamu inkabu dollar tokko kara sirakabesan ergunan dinagde biyafi buwa gudda gaba kanaf kara sirakabesan ha ergunun jedam sharafa ala kara sirakabesan ergun mati ofide garura derbe biye office gudisu wantaif enyun ol lamile fi dalotan etiopia ta ani biyota dunya adda adda ke sakanjiratan tumsasani taasisu qabun amame betelay bezi waqt agarachin kesatu yero biye kenya sharafa ala cima barbada jirtu kanatti mallaqamate kesani fi yero ergitan karase raqabesan yo ergitan dinagde biye kesani gargara kajirtanu battani karase raqabesan akka ergitanan singafadda lamile biyetti biyota adda adda ke sajiratan miliyono tokko ayana qille barakana kabajamu sababe fachun garabiya ka galanif waamicha ministeri mumme biyetti taasanin kanneen garabiya dufanif bankin daldala etiopia hala addan simachuf hoji egale tujra diaspora miliyona tokko kun rodofu biye ke sabakka garagara tfaja bakka garagara tero fajaw tajajila finance barbadu danda qofamitin barbad kanan walqabate demi wankenya biye nanole hunda ke sejran qopi wal fakata ka taasan campaignin yokin sochin goda majra as giddugale sarra hoch sochin goda majra koren giddugale koren dabachajra akabankit akabiyatte dabatera akabankit koren dabachajra koren kun hagadame wonit ajajol fakata dabarse diasporan iddo dako kamittu hala ke summa simachu adabiye kenyatin tajajila bankin kenya ittim bekamun akasimata manifi yodan dames hala addatin iddo de manundat ambassador biya kanata ani dame wonkenya baka garagara jiran baga duftan jirani akasan simatanif sochi wal fakata antasifa majira
Hordofa kan jitan saganta televizini Afan Oromo banki dalil Ethiopia kara OBN esnif yatuda ega yada kopi kan jiratik abdani fila kopsa bilbila asrat tarri famanini nuf ergu dandesu ariga gabayo kin bilbiltan jechuda kara kopi kan jala mafatmi ha jenu ega banki dalil Ethiopia ada kosannu mata kenya foyo sudafi malawan kosannu ada da ese mamilton di kenya sit fayeda majru kanin ke samoga mudai banki tokuda oli kabalai mutanno mamila tokko kabate yatirati me hordofne wulti hadebinu Makanku Isak mana nama? Baca jering juga umu, magal holotaj. Mamila banki dalal Ethiopia demi holotaj. Banki dalal Ethiopia mamila kananthai barakum alamafi afuriti. Hujin ane ojatnu, hujile matan sathi, hujile matan samu, akuma bekam barjale adada banari syarto tharati hujin matan sajucu, warakawan adada kancida kani Gaela, one in a casino jetta youth, copy one at Dadas, a comajani teacher as that. Hoji Lamafamo, Barumsuko, computer science, Idani, Lady Fame, Sanaratundaini, Hoji Le Supa one at Dada, Supa Computara, Supa Printara, one in a casi Davalatani Mono Jetta, your only royal or get a teacher. Mudai Banki Kana, Kanangel Kabe, Barak Malamafi Kudan. Yeron jal kabu sangat ti, namu itu doji kurve, way mudai banki kana natase, turi nargatta. Sargatu kana garu, dom balesi namu matate achke sa dobu fatte, wia tu kusita kama berin kuni. Akalayu tilali nanjere na gorse nan, gorse sana fudde, banki dal dalai tu piara, dagen fudde, ergam fudde, gal galu ungalu, namu matate tinggata, ganama siombau berin arcatun jerti miti, isi isi ke sambu fatta. Rumah nak kasih jadu berin sun waliti internet te, koda gugurda kena dibitat de, kono har galat awaka, mesan iba berpa dukana dibitat de tino jecan jira, sanu manu mau mati kosi, office sikar gara jira, saratnya leman tu kosimu katareni, sanis sun walino jecan juru jira, mesan ini matan saf tangkuni, bayi mea wantani fi, takat garahuji sanat disenun dan dingin tur, erokana malang kode. Amali fanna ku sanna kana sirri titide meni wiyagu yadana kankawot ya kana suutu mereni ke sabubu fadde bankitis nan kawada ishi aftemo manatisimo mudai kana kes don kawadu santi bada birri da gudada tikar enjedu wanu manargatu wiyagu yadani irambu fatta yiti ishi kana akabri timti nan kaw iyada du yuti galgalu ongalu wannate irambu fadda Harga tu bukan ikhunoh jerti miti. Santi mah bukan kisi ko kesat taftu. Isi isi dah, aci kesambu fadha. Sambu ko kesat ti mai ni, baka akang warna tak ko ingkinya tiyan. Muda ini, ya aku mah makasar lah antene nuti. Durati warkinye, warna ti in oksani muda ini kesakau. Santi ma, berisi amu matahati aci kesakani, garur katani garam mudai sanat tiraku. Harani si malam barat de, erosan awal anggal uture, amma garu, jarren suni, akan amu fayya dulu wambe kanifi, wan argatanirra, okini mo, hafte sanirra mudai sanak hisabu fatuturan. Garur katani ti, allah okini mo, nama berangga fatan, mudai sanak hisara kani, ba fatani. Terakhir nasani tin odu bicara. Amma mo bankin dalal Ethiopia wana kana. Amma yese hal amma yate itin. Namto ko kata kana dua pusati. Dua luka wate baka guda gawu dan dasajeru. Iti yade tin tin tale wana kana fidejira. Anisimu bicara. Darum saya kana runner get bicara. Dua mbe kini beri ku sacan jira. Kero nomor baju suti mudai sana rafu deni. Rakina ko tinan ola. Wana berbaru simu tinan rawada. Kanaf amali fana mudai kana serit cemsa cung kawa serit itu demung kawa. Anak ko faham itu. Kesuma dargego nikenye bunaf saya daf. Namto ko bunat ko kuruge. Lama tha double cuma na. Isi sana wna sana kisah dua bufate. Hoji idle saatau. Hoji umfasa tim banate. Dua berwadu gahudan da icara. Malifi
namto ko yoku sate male do gudda go ndando wan argaten hunda do ku satani do on kawotani do war badani gahu ndando do yichuda alafu mudain bayi na fayida yero dura bansi se ni qarshi na nergate suni qarshi gudda ture anafe char qarshi gudda anga kana je chuba duyu yero sanatti birri ani yadni tu argate kanafi mirri nati dagame mira guddada edanam tokko huya guyadan inkwani sakana miti shi kana don tayini do gudda ka gawu danda utti wanna gurgudda banachu ka danda utti kanan baratte ani nam tokko yadu isu sati male do utti yade wanna tay kusate wanna tay olkawate boru safi wanna tay kusacha jira yachar bakka barbadu ka gawu kusanna kana le nargi barade rasi mirri nati dume ani ishumati ko dani yone amma kana godde edo nti yade karu fadde wiya guya dani mo wanna te edo ol ka wadde chal wanna ani barbadu kan nafra wata isaje ni on nate ni kaira amma simo gala to waqati wiya guya dan ka waccan jira guya guya dan amma kana don ol ka wadde hoji dum fa ani hojechu barbadu nafra wata gino nafga gese deni abda den jira chal kesumattu ijolle ni chama taragani buna danfisani gari malle ofani santi margatani jiru hawasne kasikuni odo amale fanna kasikana amale fate tim fayedame edo gudda gawu danda sabab nisa wanti guya guya dan argatani kuni santi ba wante evi kuni edo gudda nange situ ede waya du gana banki demne santi makana gashina jedani tuffatani hafu dandam amale fanna kasi kana garu manasani tuffatani do tifayedamani bayi sangar garu danda edeni yadani kebot bankin daldala ethiopia wonne nakasi fidusati banki wanjiranira akasafilanni akasabratti kusanna mutasi sejir bechara kesuma ada kusanna hawasa kenya akachima tufi akka egere satti yadu fi sagode jirechal namon nikenyo kinimo hawas nikenyo kesumatu namon guya guya dan igali argatani kuni information ni akasi gaha kana seran argatani mudai banki kana odotti fayedamani ichada iddo gudda gawu dandaw amanni guddani rakinni guddani namni kenyi santi makana qabadde ne kamitti banki dake shi kana gashin debia inso da ta sinqanas erga intrina kasi kuni dufe garu manasati kawate santi masataatu duri tokkos birri lamas namni sanan guta zimmede do kesa bubu fate baaye do gudda ga udanda ichada banking kenya simo kana gochu sati wanna dasna mairu wanna jajjabi famu qabu ichada hawasni kenyi carra bankin daldala ethiopia kana fide itifayedamu dan ichada mudai banki kana fayedame egere sadu barichate kayu san edo galman gaate gari daide yada siriti safi gale do safi galile don tain safi gale kana yonje dummo dirka mudai banki kana fayedamu dafi nama barate ta unqam namni baranis namni barabatesi kitu matti fayedamu danda sababini sasi wanna barumsa barbadu miti hala kusanna akata kusanna tin barate wanna barbadu tin godata icha kanaf mudait fayedama kusadda egere kisani bare chatta anjira
Hegan hordut tersegan takenya ga kopi lek harara uban nugaria kargatan abdi kamna turban kopi beratin hangga walerguti nagat jeca segan tasim beksa kanantri ani di bawah berawiti turban gari esinwatau nagati.